بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya Rabbiin nagaa waliin nu deebise, alhamdulillahi. Arraan tanagaa hukumii yeroo jalqabaa, hukumii tokkoffaa waa'ee soomanaarraa maal akka taate waliin baranna insha Allahu ta'ala. Duuba namni tokko soomanuun duratti gizee soomana gartee ganama boru ka soomana seenuuf taa'u maaltu soomanuudhaaf isarraa barbaachisa kan jedhu waan jee. Duuba ومن أحكام الصيام، حكمي صومنا، أنه لا يصح الصوم الفرض إلا بنية من الليل. صومني واجبا سري هنتهو، صومنون هنتهو يونف نيتني بلملي. مالف جنان؟ لما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال، أكا إرقما ربي الراسبتت صلى الله عليه وسلم نجئ: من لم يبيت الصيام قبل طلوع الفجر فلا صيام له. نمني أدوني فجرين هم بهين صومنا نيتهم بولين، صومني إسافين تانجي رسول صلى الله عليه وسلم. فجرين كن فجري لما فجري tokkoffaatii fi fajrii lammaffaa yookaan فجر الصادق fi فجر الكاذب janii jira. فجر الصادق kajaani الكاذب kajaaniin fajrii duraa takkaahoo gartee nuti ammaan tana azaana duraatii fi azaana boodaa beenu kana jechuudha. فجر الكاذب iin ka azaana duraa sani ka halkan wayita gartee toora sa'a 10 wahii takkaahoo sa'a 9 wahii ka azaanan sani jechuudha. فجر الصادق kajaaniin ammoo ka lammaffaa ka salaataaf azaanan kana, ka salaata subiitiif azaanan kana. Ammaan tana kamiree ka gartee duratti niyachuu qaban jennaan, ka gartee lammaffaa kana takka ka salaataaf azaanan kana duratti namni boruniin soomana, rabbiif je'eetiin soomana, dirqamaa soomanuuf deema niyachuu qabaa jechuudha. Mallattoon isaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam waan jee. Duuba akkamitti addaan beekan fajrii lameen kana? Yoo sa'aan telefoonni si bira hin jiraanne takkaa'u gartee yoo sa'aan qabaanne akkamitti addaan beekan jennaan, fajriin duraa akkasuma ammallee yoo azaanan dhageenye, fajriin duraa samii tana keessaatu ifa jechuu, akka eegee yeeyyiiti jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Eegee yeenjii, eegee yeeyyii akkana kutteeti ol dhaabdi mataa. Duuba innilleen akkasumatti samii keessa ol deemee samii tana keessa ifa jechuudha. Yoo samii ilaalte akka waan baree fakkaata, dachii ilaaltu karaa dachii kun dukkana. Fajiriin lammaffaa immoo yeruma gartee lafaa kaatee akka waan bariheetti moggaa samii tanaatu ifaa jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garri dachii kun yoo ilaalte ni ifa jechuudha. Moggaa dachii rabbii tana keessa gamaa gamas, gaara gamasii gamaa gamana yoo ilaalte ni ifa jechuudha. Akkasitti addaan beekanii. Duuba namni gartee osooniif salaanni subiidhaa hin gahin takka osoo subiidhaaf hin azaanamin salaata gartee soomanaaf niyatee hin bulin takka azaana san dura hin niyatin, osooniif gartee sa'aan itti hiraaba nyaatan hin dhumatin dura hin niyyatin, soomanni isaaf hin jiru je rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Lafzii birootti immoo: من لم يجمع الصيام قبل الفجر فلا صيام له. Namni gartee soomana akka jirutti walitti gartee niyatee hin bulin, so baatii tana gartee baatii soomanaati je'ee niyatee hin bulin, soomanni isaaf hin jiru je. Kanaafuu maaltu soomanuudhaaf dura nurraa barbaachisa jennaan, tokkoffaa irratti niyaadha jechuu, boruniin soomanaa niyachuudha. Hanga gartee sagantaa birootti walitti deebinutti nagaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.